Hamzaa Haji. Yee. Hamzaa Haaloo. Haji. Wayyen hin dhagaa. Hamzaa Haji, dhiifama naa godha. Wallahi anamma miyyoon tun anamman amman of arge, miyyoon tun akka shangulliititti natti taphataa jirti, Hamzaa Haji. Hamzaa Haji, amma rabbuma sodaadha. Amma kunoo laal, amma kunoo khalaas, yoo dandeesse TikTok mana ibsaatitti kottu jette, achitti kottu jette, achitti nikaa kiyya yookaan achitti na taa'i. Yeroo hedduu kana naan jedhe daamiyyoon dheengadda wanni ibsaa wajjin akkanatti sagalee takka namaan natti erge, an dubbii olola miidiyaa kana beektaa hin jaaladhu. Ofirraa dhiise jechuudha. Dheengaddas ibsaa wajjin waan feete haasofte si laamiyyoon edaan zaayiratti lafaa kaatee daamiyyoon edaa kelmata na hiiki naan hin jettu. Wallahi garuu amma taraa tana rakkoon obsee fi waa hunda waan ishiin na goote, jazaa rabbiin ishii salphise hunda gadi gayyaasee tan haasa'ee miyyoo tana ni naasawa yoo nan ji'amza akkanumatti hin dhiisa. Ilaa, waa'ee sanillee hin dubbadhu, nama gagara islaamummaa dhufe akkuma gaafa boruu hamtuu ishii sattare sanittan hamtuu ishiillee gadillee hin baasamza. Dhiifama inni irraa ta'a natti taphataa jirti. Ilaa, wallahi biyya keessaan kun amman tana ka'ee deemee fuudha. Natti hin taphatinaadha, gaafadhaan naaf amma. Edatti barreesseetiin achirraa as jidduu eegumattiin jira, waan takka waan deebisaa naa deebistooti nagare naa dafii naa dawwalinumaan jeeni. Ati eega siin adda baate booda deemtee iimoo na hiitee kutte naan hin jenne, achi liivii irra Boo turte. Iimo sin waa tokko imoo na jala boo bar laa laa laa, an abbaa manaa naan hin jeeyineetti. Liivii irra. Bakkuma feete edes deemte TikTok seente, edes bakkuma feete ibsaa faatti deemte. Awoo, Hamza, natti taphataa jirti. Aniin kun nama diinii waan gawaa meeqan ishiif jecha barana bee. Hamza, rabbuma sodaadha, amma taraa tana. Rabbumaa jeetiti na dhaqqabaati, deemaa gaggaafadhaatiti. Wallaahi achumatti lafa kaa'ee osoo hin xuyne, osoo hin eebbisiifne. Kallattiidhaan deemee biyyarraa fuudhee amma isin agarsiisaa, deemee na gaafadha. Hayyee, mee har'a galgala yoo isiin na dawwala, yoo narraa kaaste ittiin dawwala. Eega dhiyoo tanaa beekta, guyyaa paaspoortii naa ergi jedhuunii sanii ani guyyaa isiin paaspoortii naa erguu dhabdee galgala hoggaa ati na gaafattee beektaa, waan kana dhiiroo miciyyoon tun maaliif akkana taati jeetumaan cal jee. Narra Hamza, narra Hamza, maallaqa isinii qabdi kun odeeffannoo dhagootiin kijibdi. Hamza, rabbi sodaadha, namarraa hin qabne. Hamza, rabbi laal, maallaqa naa buusisanii inni achi naa fuudhu jettee yoo feete achiin haftii beekila. Ati dubbiin isii siyaasan anamma naa galte tundinu way. Awoo gaa, namni beektaa ifiifuu itti yaada ture silaa'ee. Akka inni narraa hin qabne, wallaahi lazimaan amma ani durumaanis awoo ani waa awoo aniin kun barnumaan awoo way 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 ay rabbi. Bakka wanni godhe ammaan tana galgala booda akka dhiyoo tanaa sanitti yoonii fi isiin kaaste walittiin nu fida, waan isii keessa jiru ni sirri gaafanna irraa safaaxaa takka malee. Wallaahi dhugaa Hamza, waan biraa dhiisi, mucaa kanarraa ni qabdamoo hin qabdama ijayeen. Yaa, sirri gaafanna irraan tana, wanti beektaa waliin sossobuun miidiyaa kana gubbatti namni waan inni ta'e waliin deemuu gaarii miti. Amma tana dawwali. Tamaam, bakka hayyee. Hamzaa jiru. Yee. Hamzaa Haaloo. Haji. Wayyen hin dhagaa. Hamzaa Haji, dhiifama naa godha. Wallahi anamma miyyoon tun anamman amman of arge, miyyoon tun akka shangulliititti natti taphataa jirti, Hamzaa Haji. Hamzaa Haji, amma rabbuma sodaadha, amma kunoo laal, amma kunoo khalaas, yoo dandeesse TikTok mana ibsaatitti kottu jette, achitti kottu jette, achitti nikaa kiyya yookaan achitti na taa'i. Yeroo hedduu kana naan jedhe daamiyyoon dheengadda wanni ibsaa wajjin akkanatti sagalee takka namaan natti erge, an dubbii olola miidiyaa kana beektaa hin jaaladhu. Ofirraa dhiise jechuudha. Dheengaddas ibsaa wajjin waan feete haasofte si laamiyyoon edaan zaayiratti lafaa kaatee daamiyyoon edaa kelmata na hiiki naan hin jettu. Wallahi garuu amma taraa tana rakkoon obsee fi waa hunda waan ishiin na goote, jazaa rabbiin ishii salphise hunda gadi gayyaasee tan haasa'ee miyyoo tana ni naasawa yoo nan ji'amza akkanumatti hin dhiisa. Ilaa, waa'ee sanillee hin dubbadhu, nama gagara islaamummaa dhufe akkuma gaafa boruu hamtuu ishii sattare sanittan hamtuu ishiillee gadillee hin baasamza. Dhiifama inni irraa ta'a natti taphataa jirti. Ilaa, wallahi biyya keessaan kun amman tana ka'ee deemee fuudha. Natti hin taphatinaadha, gaafadhaan naaf amma. Edatti barreesseetiin achirraa as jidduu eegumattiin jira waan takka waan deebisaa naa deebistuus na gara naa dafii naa dawwalinumaan jeeni ati eega siin adda baate booda deemtee iimoo na hiitee kutte naan hin jenne achi liivii irra Boo turte. iimoo sin waa takka iimoo na jala boo bar laa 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 an abbaa manaa naan hin jeeyineetti. Liivii irra. Bakkuma feete edes deemte TikTok seente edes bakkuma feete ibsaa faatti deemte. Awoo Hamza natti taphataa jirti. Aniin kun nama waan gawaa meeqan ishiif jecha barana bee. Hamza rabbuma sodaadha amma taraa tana. Rabbumaa jeetiti na dhaqqabaati deemaa gaggaafadhaatiti. Wallaahi achumatti lafa kaa'ee osoo hin xuyne osoo hin eebbisiifne. Kallattiidhaan deemee biyyarraa fuudhee amma isin agarsiisaa deemee na gaggaafadha. Hayyee mee har'a galgala yoo isiin yoo narraa kaaste ittiin dawwala. Eega dhiyoo tanaa beekta guyyaa paaspoortii naa ergi jedhuunii sanii ani guyyaa isiin paaspoortii naa erguu dhabdee galgala hoggaa ati na gaafattee beekta waan kana dhiiroo miciyyoon tun maaliif akkana taati jeetumaan cal jee. Narra Hamza narra Hamza maallaqa isinii qabdi kun odeeffannoo dhagootiin kijibdi Hamza rabbi sodaadha namarraa hin qabne Hamza rabbi laal maallaqa naa buusisanii inni achi naa fuudhu jettee yoo feete achi haftii beekna ati dubbiin isii siyaasan anamma naa galte hundinuu way. Aboo gaa namni beekta ifiifuu itti yaada ture silaa'ee. Akka inni narraa hin qabne wallaahi lazimaan amma ani durumaanis awoo ani waa awoo aniin kun barnumaan awoo way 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 ay rabbi. Bakka wanni godhe ammaan tana galgala booda akka dhiyoo tanaa sanitti yoonii fi isiin kaaste walittiin nu fida waan isii keessa jiru ni sirri gaafanna irra safaaxaa takka malee. Wallaahi dhugaa hanga waan biraa dhiisi mucaa kanarraa ni qabdamu hin qabdamu ijayeen. Yaa sirri gaafanna irraan tana wanti beektaa waliin sossobuun miidiyaa kana gubbatti namni waan inni ta'e waliin deemuu gaarii miti. Amma tana dawwali. Tamaam bakka hayyee.